الله الرحمن الرحيم إخوان في الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يقول الله تعالى في محكم تنزيله فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون أن duraan dursa maqaa kiyya ahmad Shariif usmaan in jedhama. gandi dhaloota kootii ganda saataa qabarichoo aanaa dhedheessaa godina yelubbaa boraati. an barataa kan hin ture. barumta amantii islaamaa keessatti kan hin guddadhe oggaa digdamii ja' kan hin xumuredha barumsa amantii islaamaa irratti immoo oggaa kudha jaha kan hin barachaa turedha oggaa saddeet soodaa raabiyaa kan hin turedha. amma garuu miindaadhaan eebbifamee magaalaa naqamtee keessa ganda duwwaa sadii keessa kan inni hojjechaa ture dha an imaama masjiidaan ture. amma garuu akka kiristoos gooftaa ta'e hubadheen fedha kiyyaan amantii karaa gooftaa yesuus kiristoos qabachuun kan koo arra waa'i isaarraan waa'i yesuus kiristoos gooftaa ta'e macaafa qulqulluu keessatti illee akka inni quraana keessatti illee jiru dubbachuun fedha. Quraaanuma keessatti akka Yesuuskii Hursus Gooftaa ta'e dubbachuun haayaa quraanaa keessa isaaniif laachuun feda yaa ummata Isilaamaa. quraana keessan deebitanii akka hubattan yaadaa quraana keessan xiinxalaa ilaalaa Quraa'aanni summa amanuu summa kafaruu summa daaduu koforaa jedha. Warreen haayata tokko dhugoomsanii haayata haayate tokkommoo saffisiisan jarreen illee kafiran raayya jedha. Kafira jechuun. مال جتشودا نوتي كافر إنا جنو جلتو تت جنة جلتو تكون كنجد كن, كن, كن. إين لا يا بولي وَانْكِيْنْ هايلالو لالو بانو. مي سورة العلى إمران يسوس كرسوس كن غوفتا سورة سنكي ستين سورة العلى إمران لكو سفر تمي إذا قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمات منه اسمه المسيح صبنا مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين جلا إذا قالت الملائكة نتي ملائكة إرقين جدا يا مريم غرى مريمتي إن الله ربين إرقي يبشرك جم قمت دوس نتسي إرقجين جدا يبشرك جم جي صداف بكلمات جتشة قطق من كنغراكي كي سجر اسمه مكان سعداء المسيح جاما المسيح جتشون كم مال المسيح صبنا مريم يو كان المسيح جتا يو كان موما إيسا جتا جل أمي كان ساهي التمامي توري وجيها إني بي لفارتس في الدنيا والآخرة بي راتسي بي بوريتسي إني واقع والآخرة ومن المقربين نموت هندو متو كان يا ياتا كان جدي aanni suuraa kana keessatti hin dubbata jechuudha ammas deebinee immoo suuraa maryam keessuma deebinee haa ilaallu lakkoofsa 323 tti kan jiru wobarran biwaalidatti walamja jecelanii jabaaran zakiyaaya kana jechuun miimal jechuudha biwaalidatti bakka tokkottoo ilmaan qabu jedha bakka tokko kanatti moo ilma akkanni qabu hin dubbate ragaa kana ituu qabnu sammuu keenyaan haxiin xalluyyaa obboleewwan keenya. amantii kiristaanaa innaa jettan kiristaanni kan abidda keessatti gubatu jettanii dubbatu kiristaanni garuu habidda keessatti akka hin gubanne qur'aanni wasaalaamuun yaa'uma hulittu waya'uma hamootu waya'uma rubbacatu hayyaa jedhama. kanaaf qur'aanni akkanatti tu ni raga ba'uu fi wasaalaamuun yesuus kiristoos kun wasaalaamuun nageenya jedha.

السلام عليكم يا الرسالة نتوكو السنين جدة إسن وسلام على من اتبع الهدى جد أركأ اوجد ربيتي Abaartu mee kun madda Ragaan qabatamaan kam Nama tokko abaarooniin ta'a mee quraanoma kana keessatti nama si arrabsi tokko deebiteen deebiteenarrabsin aljazaawli ixisaan illee ihsaan jedha. Deebisii daawwadhu jedha. Minjaza kankee kan sii kaffalu, miidhaa kankee kan sii kaffalu, waaqa jedha. Isin mee waaqa biraa mee maal argachaa jirtan? Obboleewwan kiyya. Anarra wanna tokkon ni dhama.

Tanah kana itifura des akatan garamanti islim nake sa garamanti kana arufikana de beseni seni ifsa an mak anki ya aku manselai seni imejeru ustaz ahmad sharif usmanin jadam amma aulus sharif jadami mak an kangki naaf mogahame jadam mak an kangkose harada. anis bara haaraa keessan jira jechuudha. An gaalaana qabtee irraa konfiraansii islaamaatiif waamamee nan dhufe konfiraansii kana ituun tajaajilaa jiru guyyaa tokko nan dadhabe sheema ammadamiin jennaan jiru imaama masjiida fatiiti isin arraan kana tajaajilaa an dadhabeera jedhee غرا مسجدا ننديمي. مسجدا ديمين هيتون قرآن كراون سورة العال عمران كان كرون كراون كان كان جد إذا قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمات منه اسمه المسيح سبنا مريم wajihan fi duniya gwamin al jedha. jida sana an walda tako ɗan damyan walda damukunis gwiinje gudurube tal maka na kan jedhamu damu nan naqe a kuma shi jacce kana furaɗe tan nan naqe isa Faarsaa boqonnaa digdamii irra jiru kana furadhee nan naqe! Ammas sanarrattis deebiin an argadha. Aniga. gaafan naqee masjiida galee masjiida keessaa too'in quraana kana qara uumamuun faayata silaasaan argu. ituman jedhuun dadhabee nan ciisa Abjuudhaan natti dhufa garuu. Abjuun kunis kan akkana jedhudha. Kayi suubiin ga'eera gara masjiidaa deemiin an jedha. Suubii sagaduuf gara masjiidaa kana nan deema abjuudha kun. Abjuu kana keessatti ka'ee dhiqadhee gara masjiidaa deemuuf. nan qophaa'e ituun gara masjiidaa deemu baatiriidhaan ituun deemaa jiru baatiriin ama kan koo na jelaa dhaama innaan masjiidatti dhiyaadhu innaan jiru kana baatirii kana na rurrukute gaafa kana rurukutu baatiriin koo kun na dida ammas saatiin. kudha tokko jedha kudha tokko ta'ee maaliif lafti immoo akka innaan gadduddu beekoo laalu hin dukkana fuuldura kan koo nan laala hin dukkana dukkana kana laale immoo jedhu lakkii lafumatiin kun saatii koo iddoo gara manaatti nan gara manaatti innaan deebi'u baatiriin kan koo kun hin boba'a. ala ni boba'ee jennaan jedhu gara manaatti nan deebi'ee. Alaan mana bira dhaqee, mana bira ga'ee, alaannammoo mana banaadhee wal hin seenaa jedhu manni immoo narraa banamuu diddi. mana kana qulfiidhaanis nayyaa alaa na diida. sanaan booda ammas tuuna cidhaa badhuun lafti isaa 11n walakkaa ta'e hamma jabaaadheen gara masiidaatti deebi'e. innaan dhaqee ammas bakka sila baatiriin koo itti

daqee galee nankufe gibbiin naqee keessa kufusun innaanati gibbi sana keessa kufee wal ka'ee innaan akkananaanna ilalu maskalan arga masqalliin arge kun akkam hidheetan maaltu achi na fide jedhee gibbi masqalaa sana hin naan ilaale jedhu naan akkana ilaalu damma rifadhee san gibbi beeta kiristaanaa kana gale rifadhee ol ka'ee jedhu ammas jiidhuma keessan jira lafti isaati ja'aaf walakkaadha namni zuurii sagaduudhaaf dhufee bira jijjira ammas jiidhuma keessan jira garuu sanaan booda fakkeenyuman arge sanaan

achiin inni alaan haa ta'u jedhee tuman banadhee si, nan seen innaan seenu gibbeen sun keessi qorqoorroo dhumatti ijaaramee jira malee beeta akka sanatti ijaaramee jiru garuu sanaan booda dhaqeetan warra waardiyyaa eegu nan gaafadhee jennaan namni eenyu inni dura asii jennaan eenyuun barbaadde naan jennaan maqaa hin beeku namuma dura taasii nan jedheen amma wangeelaawii abrahaam kan jedhantu jiru jennaatan achiin isaanuma biraan nagaa kan. kana wajin dubbachu jammarre wangelawi abraham wajjiniin ituma gafi gara gafi soddoma wainan sefi gafi soddoma kana kesa isayas bukona afrotami afur lakosa digdami afur nan sef gafi sanarati nanargadde debi hankana dora garu kananin jarrim kana nan ture. Qur'ana uh, hin bufne jedha me rabbiin keessan kanisi kan isin wammacan tokkicci hin bufne maalif jedi quba keessan. Hin bufne kan ni jedhu kuni. wanto tokko woliiti. Ituu qofa saa ta'e jechuudha. Kana nan jedu jedhu. Inno tokkicci. Ke Qur'anuma keessan kana deebi saa. Hamma si lala. Qur'anuma keessa Hadiisa keessan lesni finse nuwanni. Me dura hadiisa keessan yuusin senu. Hadiisa keessatti ma dura. isuma toohidda siin jettanii jettan keessatti ha mana caxaa daqalal jenna wa asaanii caxaanii daqalal naa namtichaan karaa nabiyyi muhammad qabate jennata seene namtichaan immoo karaa nabiyyi muhammad sanarraa adda ba'e abidda seenee jenna eeme kana jechuun maal jechuudha isaan iyyuu karaa kankoo jedhaa jiran malee karaa rabbii kana jedhaan jiran eemee isin innumtuu karaa kankoo nama kaleessa dhalate. nama uumama nama wal qunnamti isaala irraa kan dhalate kana isin akkamitti nama kana dhugaadha jettanii amantan qur'aana keenya namni akkana godhoo jettan qur'aanni isin bichee miti kan inni bu'e qur'aanni kan inni bu'e afaan arabaati macaafni qulqulluwwaa waa israa'eelii faarsaa jettan israa'eelii qofaa bu'e.